Mana khamrii gurguru keessa hojjechuu dandaha. Khamrii gurguruu dandaha. Atiin dalayda, wanni ati hojjettu dhiphaadha, yaaddoodha. Rabbiin keenna gaariidha. Laa yaqbalu illaa xayyiba. Waan gaggaarii malee, waan bareeda malee hin qeebaluu jedhe isinirraa. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan warroonni na dhageeffachaa jirtan, kan kaabaa, kan dhihaa, bakka jirtan hunda keessanittiyyuu nageenyi isinirra haa jiraatu isinin jedha. Akkuma beekamu, waa'ee kaayyoo jireenyaa, kaayyoo, dhimma kaayyoodhaan wal qabatu irratti kutaa walitti fufaa isinii dhiyeessuudhaaf deemna. Akkuma yeroo darbee kutaawwan sadan darbine keessatti, tokkoffaa irratti kaayyoon maal akka ta'e, lammaffaa irratti ammootinuu kaayyoon tokko galma gahuudhaaf maal maal, milkaahuudhaaf kaayyoon tokko sadarkaa addunyaatti si geessuudhaaf maal akka qabaachuu qabu siin himeera. Itti aansee ammootinuu kaayyoon tokko salphatti milkaahuudhaaf maalii irratti xiyyeeffatuu akka qabnu waliin haasofna jirra jechuudha. Har'a immootinuu wanti nu irratti haasofnu kaayyoo seera amantaa keessatti isa jedhudha. Kaayyoo seera amantaa keessatti jechuun maal jechuudha? Kaayyoo seera amantaa keessatti jechuun namni amantaan isaa amantaa Islaamaa ta'e, inni Muslima ta'e tokko Ahmad, Hussein, Aliyyi ta'uu danda'a yookaan Saalih ta'uu danda'a, abbaa fedhes haa ta'uu, inni Muslima haa jennu. Garuu wantoonni inni hojjetu hundinuyyuu, kan guyyarraa guyyatti inni dalagaatiin hojii kiyya yookaan ittiin jijjiirama yookaan ammoo waan kanatu na soora, waan kanatu jireenya kiyyaaf bu'aa gaarii argamsiisa jedhee, fakkeenyaaf wantoota haraama Rabbiin godhe irratti hojjechuu danda'a namni kun. Fakkeenyaaf, mana khamrii gurguru keessa hojjechuu danda'a, khamrii gurguruu danda'a, khamrii mana isaa khamriif kireessuu. Manuma ijaarratee qabu kana hojiidhaaf gaafa kireessu, mana isa mana khamriin keessa gurguramu gochuu. Fakkeenyaaf, mallaqa dhalaa fayyadamuu, dhala ribaa fayyadamuu diinagdee dalagu keessatti jechuudha. Wantoonni kunniin warra qonnaan bulaatiif ammoo daangaa dhiibuu, waan gara garaatu jira. Wantoonni kunneen seera amantaa keessatti kaayyoo keenya irratti akkamitti gufuu fiduu danda'a isa jedhu wajjin ilaallaa jechuudha. Gufuun inni fidu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haraamaa fi halaala keessatti kaloo godhee, ijaarmaa wayii godheera. As bira yoo tartan haraama. Aseentun ammoo dallaa isin keessa jirtan kun halaala, as keessaan bahinaa nuun jedhee nu beeksisee jira. Ammoo waan ani isin jedhu kana diddanii yookaan irraa garagaltan taate nuun jedhee, Qur'aana keessatti akeekkachiisa hedduu nu himee jira. Fakkeenyaaf, ومن أعرض عن ذكر ربه فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى nuun jedhe. Gaafa guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warroota amantaa kiyya irraa garagalan, waan haraamaa dalagan, waan inni irraa dhowwu irraa dalagan, dalagaa isaanii keessatti haraama seensisan, namoonni garagalan amantaa kiyya kana irraa, ومن أعرض عن ذكر ربه, namni irraa garagalee jireenya yaaddoo, jireenya dhiphoo, jireenya yaaddoon bichaan itti galte isa jiraachisaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fakkeenyaaf, atiin dalaydaa, wanni ati hojjettu dhiphaadha, yaaddoodha. Yaadduma qofa dalaydaati. Hin yaaddoofta guyyarraa. Wanni ati hojjettu galma hin gahu. Hojii birri ribaatiin gaafa dalaydu, mallaquma kana gaafa galteetiin galgala manatti galtu, herregni isaa walitti siin galu. Ati halkan guyyaa yaaddaa bulta, hirriba hin argattu. Ibaadaa sachumaan dagatta. Sababa yaaddoo kanaatiif ibaadallee gattaa jechuudha. Kanaafi jireenyi keenya milkaahaa nuuf hin deemu. Gammachuus nuuf gammadaa jireenya gaarii jiraataa hin deemnu jechuudha. Akkuma sana akhiratti illee, addunyatti songoo, akhiratti songoo. Kanaafuu akkamitti amantaa keenya keessatti kaayyoo keenya bocachuu dandeenyaadha. Amantaa keessatti kaayoo keenna amantaa keenyaan wal qabsiifne akkamitti seera qabsiifne deemuu dandeenyaadha kan jechaa jirru jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa inna Allaha tayyib, Rabbiin keenya gaariidha. Laa yaqbalu illaa tayyiba, waan gaggaarii malee, waan bareeda malee hin qeebaluu jedhe isinirraa. Dalaguma kana keessatti asumattuu tonkolitti isinirra dalagama jechuudha. Akka qabeenyi keessan, akka jireenyi keessan hin fooyyofne, ati bararraa gadadoo, bararraa yaaddoo, bararraa dhiphinna kana qofatu sitti dhufaa deemaa jechuudha. Kana waan ta'eef kaayoo keenya akkamitti waan Rabbiin nu ajaje qofa keessatti deebisuu dandeenya isa jedhudha. Yoo kaayoon keenya kan kanarraa ka dabu taate, akkamitti milkaa'uu dandeenya ree? Akkuma hadiisa isin beeytan, isin marrinuu beeytan, namoonni hanga tokko qaree hundinuu beeku, kan namtichi harka Rabbii isaa jala qabatu, harka Rabbii isaa jala qabatee "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" jedha. Wanni inni uffatu haraama. Wanni inni nyaatu haraama. Wanti inni dhangi'ameen kan gaafa inni garaa haadhaa keessaa bu'u itti qabames haraama. Akkamitti du'aa'iin isaa kun isaaf qeebalama? Namoota wanni inni dalagu haraama. Gaafa mallaqni kan kee ribaarraa, haraamarraa walitti qabame, kanumaan uffata bitattaa, haraama uffatteerta. Kanuma nyaattaa, haraama nyaattee jirta. Akkamitti gaafa Rabbii kan kee jala harka qabattee "Yaa Allah" jettu, akkami Rabbi si owwaata? Kana jechuun hin owwaatu jechuu deebiin isaa. Deebiin isaa hin owwaatu keessaa qaba. Saayikolojiidha dubbiin. Kana waan ta'eef kaayoo keenya seera amantaa keenya keessatti deebisnee akka inni galma nuu gahu, akka inni bu'a qabeessa ta'u, akka addunyaattis akhirattis itti milkoofnu gochuudhaafi kaayoo keenya seera amantaatiin wal cimsine, wal ijaarsine, wanta hin fakkaanne, wanta hin barbaachifne irraa gorre, wanta karaa sirrii, qixa sirrii ta'e kaayoo keenya akka nun dhumnetti leeftii qabsifne ol baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf Rabbi nu haa qarqaaru hunda keenyayyuu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.